dhukkubsatee mana yaalaa galee jira. Mallattoo daa'ima kanaa baattee jirta. Iyyaa bu'aa kottu. Inni dee mallattoo baattee jirta. Iyyaa kottu. Kottu. Eentu bira jira? Hospitaala jirti daa'imni kun. Hospitaala jirti. Inti naarra godhanii jiru. Akka kimitti abdii kutattaniittu. Fayyuu hin danda'u. Daqiiqaa murtaa'e booda mana reeffaa gashu. Dhaqee ani mucaa koo du'urra zawuduuttan geessattee dhufte. Torbanarraa baattee dhufte dhaqeen siika jedhe Yesuus. Ciao. Waaqayyo jira jedhaa iyyaati. Ammas lubbuun tokko nama mana qorichaatti dhiiftee oyyaa isaa baattee jirta. Maaloo ka'ii kottu. Dafii kottu. Jaarsa kee duudhaaf hakimii galee jira. Maal ta'e? Rajiji isaatirratti xannacha bahe. Tuubboodhaan yoo keessaa waraabne malee baqasuus hin dandeenyu. Baqaqsuu tokkorra goona malee hin danda'amuu nuun jaallatu. Yoo baqaqe immoo hin du'aa. Akkasiin jedhani. Akka jedha abbaan hiyyeessaa Yesuus. Maqaa isinitti hin buudha qeensii fiika. Ciao. Yesuus jira jedhaa iyyaati. Dubartiin ulfaa akimii waan sodaachisaa sitti man ka'ii kottu. Dubartiin garaa keessaa qabdu akimii waan sodaachisaa sitti man waraqata baattattee boo'aa kan dhufte. Kottu ol ba'i. Ee wajjin dhufte. Eessaa dhufte? Biyyi keessa. Asuman jiraadha. Amma ee wajjin jirta? Nama wajjinan dhufe. Ijoollee qabdaa? Ijoollee meeqa qabda? Tokkoon qaba. Mucaan kun duunaayis bara baraan dhalan godhattu ati. Bara lafa kaa jiraattu mucuma tokkoon hafta. Har'a gadameessa kee wajjin baasanii si gatu. Bara kee guutuu akka ilmoo qurupheedhaa tokko baattee hafta. Mucaa isaan haduu jedhanan fayyisee baachisee si ammachiisee si fichisiisa jedhee Waaqayyo. Maal irra jiran? Ulfa ji'a meeqaati? Ji'a jaa'ee bishaan biraatu obbaatii mucaa akkasumatti fakkaata dhiifama. Bishaan biraatu guutee inni obbaatii ta'u keessa hin jiru bishaantu jira. Bishaanicha keessa dhangalaasuudhaan mucicha du'a. Akkiimi makana si barreessetti naa geessi. Si sirreesseera Yesuus. Ati amantiitti sirrii miti amantiitti deebi'i. Ishee Waaqayyo jira jedhaa iyyaa kaati. Namni madaa qabdu ka'ii kottu. Fidi mucattii dhafi. Eessaa fidde? Daa'ima keedha. Haati ishee eessa jirti? Kana keessa madaa'ee jira. Kana baqasanii foon keessaa fuudhuudhaaf. Biddeen nyaachuu hin dandeessu. Mana barumsaatti yeroo hundumaa bochi. Hin bochi. Haasaaf illee arraba ishee sirrii miti. Bishaan sirrii bishaan hin dabarsu. Madaan የጎሮሮ ቶንሲል ነው ወደ ካንሰር ማና ያላ ዱንፋ tokko gaafannaan 100 keessa murree baafnaa dha 100 waggaa ishee meeqa waggaa 8 itti morma qalu sikootii jaanii alaasiyaas akkas naan jedha abbaan koo dhuftee dhugaa baata arran keessaa tarsaasee kaasa oolaa koo sareen ilaame waan adagaa tokko jira mucaan kun gaafa baqaffattu hin duuti reeffa ishee fudhattee galta sodaattee taati hirribis hin qabu tajaajilaadha garuu baay'ee seexanii karaa siin galgala teessee ilaalta ganama teessee ilaalta har'a tarsaasee keessaa kaaseera Yesuus yaadina milikkita isaa sagalee ishee ol fuutee haasofti maqaan keenyu Lali maqaan ishee eenyu Lali Yesuus gooftaa jedhamee Lali Yesuus gooftaa
Ciao. Waaqayyo jira jedha ayyaati. Daa'ima isheetti koo akkasitti dalga baattee kan jirtu. Aizosh. Eessaa dhufte? Ija ishee ol kaaftee si ilaaluu dadhabdi. Sin ilaaltu? Haa ilaaltu re? Haa ilaaltu re? Ija ishee ol fuutee nan ilaaltu haadharraa dhageessan. Yes! Waaqayyo bilisa sii baaseera. Kootu namicha. Haati daa'imaa. Iji isaas sammuu isaas yoo baqaqe malee. Sirriin ta'uudhaan. Sirriidha. Nama guutuu miti. Yoo mataa isaa baqasine kana iji isaa argachuu danda'a. Guddachuu danda'a jedhan. Ani immoo baqasii ittiin buusu. Yes! Hin baqaqu. Waaqayyo jira jedha ayyaati. Dubartiin taa'uu dadhabde maayitsaniin keessa dhukkubu kaatee dhufta. Daqiiqa tokko kan ture. Taa'uu dadhabaa jirta marakkataa jirta. Gar tokkotti jallattee taa'aa jirta. Dabarsi. Maal taate? Maayitsanii kee maal si godha? Put! Bilisa ammaa kaasee. Kottu jaarsaa. Onnee mucaa kanaa sirriidhaa? Afaan dhageessaa afaan Oromoo? Libbi diikaamii qabdi. Mana yaalaa hawaasa geesse. Eessa biyyi kee? Aanaa Shaakkisoo. Shaakkisoo dhuftee? Waggaan ishee meeqa? Waggaa Ganna meeqa? 11. Ganna 11? Amma waggaa 18 tajaajilii achiin duuba riifariisii barreessinee Tukur Ambessaa deemtaa. Haga waggaa 18 ji'a tokko addaan hin kutinii qoricha bira fidii jedhanii akkasanii tajaajilaa waggaa 6 tajaajilee. Ilaala akka isheen godhattu dhaabachuu hin dandeessu. Afuura kuta hin argansiisa hin ajjeesa. Har'a onnee isheetti qorichi dhufeera. Mina daa'ima obbolaaf jala qabdu iyyisiyaa tokko ameen jedhi kaati. Dhufeera naan jedhee Waaqayyo yaa! Qoy. Namicha amma mucaan kee gororoo liqimsitu obboleettiin kee moo kaanserii qabdi. Footoon obboleettii keetii kiisii kee keessa jira. Kiisii koo keessa jiru naa itti soba ichaa kuttu. Natti kennite. Kaanserii dhukkubu? Kaanserii dhukkubu. Maal kee? Obboleettii koo harma ishee. Harma ishee dhukkubu. Akka nama biyya lafaa kanarra hin jirreetti of jibbitee jirti. Dhugaadha. Namni jibbee jira. Dhugaadha. Ciincoftee jirti. Torbanarraa fiddee dhufta dhuga ba'umsaaf. Ameen. Eessaa fiddan? Shaambuudha. Tullu Habiibii. Coomman gaman moo gaman? Magaalaa isaati. Ati maal isaati? Isaan maamaa isaati? Yoo isin qabdan malee of hin danda'u. Hin danda'u. Riiveriyaan. Gadhiisa baqaam. Jilbeenfadhaase. Naammadhu. Abbabba. Yoona kan biyyaa barachaa jirti. Kan biyyaa tamaaraa jirti. Inni kun garuu uleedhaan deema namaan deema. Maali xaa maalii kaase mucaan kun?
cubbuu maalii qaba mucaan kun namarraa maal maqee mucaan kun wallaalaa dhoo sin kadhadhaa bareedaa koo Yesuus har'aa kaasee miila sanuuf danda'ee adeem maaloo ameen jedhaa yaati maaloo of danda'u yes kottu ilillee waaqayyo kottu ani har'aa kaasee nervii mataa isaatti gadhiifameera maal taate maaltu taate buusi dandeesseen deemtu turan baay'ee dhugaadha dhugaadha dhugaa waaqayyo dhugaa waaqa jilbeenfadhu dandeessee maal hin taatu haasaaka hin deemtu jedha abbaa ishee hin deemtu Yesuus abbaan hin deemtu jedhe ati immoo deemsisi ba Yesuus ilillee fidanii waaqayyoodha guyyaadhaa kaaftee daa'imni kee deemuu dandeesseetti natsa namni guddaan tokko rifeeriidhaan jirtaa utuu dhuftee baay'ee gaariidha diddee nuftuu namicho saddaa taa'u eessa kan maal taatan amoottaa xariidha bilisa ee wajjin dhufte Itoophiyaa keessatti qoricha hin qabu dhiigi isaa eessa deemeera ingiliz deemeera dhiigi isaa ilaala yoo ingilizii qorichi dhabee mucaa bareedduun kun hin duuti jechuudha irra deebi'u biyya ingiliziiti yoo qorichi isaa dhibee mucaan kana fakkaattu hin duuti jechuudha iski abbaan mucaa kana awwaalee taphata jiraata haati mucaa kana lafa jirtu iyyaa kuttu ilmoo suuqiidhaan bitanii giiftii kun dokteeronni dhiiga isaa ingiliziitti ergan Itoophiyaa keessa jiranii vaayirasiin mucicha asitti keessaa sokkanaan jira Yesuus asumattan keessaa fuudha mucaa kee bareedduu awwaalteen teessu ani sii fi keera harka sii qabeera jedhe Waaqayyo itti marmi daa'ima kee kottu fidi walitti marmaa galateeffadhaa Waaqayyo ኢየሱስ ያድናል ፋዘር የሰርፍተን ያርሶ የሳ ሱካራቱ ሲያጄሳ ሱካሪ ከሞ ካሌ ከርኩቴራ ግፊቲ ከቀባቴራ ኢሰ ጅባታ ነነቃይት ገና ጅራታ ጀደ ኢየሱስ ቻው ሃቴ ሰርትኩ ሃቲ ማሊ ምንፍቱ sirri miti ilaaluun dandeessu kanaafi dhanni mana qorichaatti yoo ilaalle meesni mokkorraa jedhan amma danda'ame yoo danda'ame fincaan ishee gagaa akka daa'imni kee ilaaltee iji ishee argituun barbaadda akka daa'ima biyyaatti agartuu ishee barbaadda ija ishee barbaadda garaan ishee abbaate ija ishee yaadee mucaa kootii ruutu jana jalaa jaamsee nan sobin si'a tokko kaampaanii jaagaliiti fidiitti naa dhaabi yes ነፃ galatan kaba galatan kaba isan na dhaabe iddoo aarsaasa nama dadhaba maqaa Kiristoosin ololan kaba maafan dadhaba ololan kaban maafan dadhaba ka'een daa'imaani fuula isaa dura olmaa isaa baay'eetu keessa koo jira ka'een daa'imaani fuula isaa dura olmaa isaa baay'eetu abbaa manaa fi haadha manaa taatee dhuftanii dhalan qabdan kaatee dhufta
dhalan qabdan abbaa manaa fi haadha manaa ta'e dhuftanii kottu. Jaartiin keessa jirti. Hin dhuftuu jiru. Ishee kana fuute. Biyyi keessa deesse. Maqiidhaa dhufne. Erga fuute hammami. Waggaa 5 fidnee. Harka keessaa achi ol kaasa. Ijoolleen kennaa eenyuuti? Akkuma dubbattee siifis ta'eera. Ijoollee meeqa dhashuu barbaadda? 5. Ameen. Haa ta'uure? Haa ta'u nama Waaqayyoo. Nakkinis. Haa ta'u nama Hin dandeessaa? Eeyyee. Lafa kana jildeeffadhe. Bakka jabaan. Jabaan. Ameen. Jabaan bakka. Shan.